Beeytan moo hin beeytan? Na dhibee baraan. Ingiliffaa ni beeytan, amata meeqa biyya san keessa teessan, maaliif Ingiliffaadhaan? Afaan Oromoo qofaanii miti kan dabaru. Afaan Oromoo qofaan maal nu godhamti? Oromoo fi himtu addunyaaf afaan Ingiliffaa har'aaf hin ta'in maal gootaa baadhattee deemtare? Afaan Arabiffaa maal godhe? Amma fakkeenyaaf ana afaan Arabiffaa distiirraa fi distiif shunkurtii keessan dabaru, haquma Rabbii isin hima. Afaan Arabiffaa ni beeku. Ka uummataaf sagalee itti ta'u miti kan inni itti dalagadhu, kan distii fi shunkurtii biraan dabarre afaan Arabiffaa kan hin beeku. Wal haquma Rabbii isin hima. Warri biyya alaa jirtan afaan Ingiliffaa har'a uummata Oromoof sagalee ittiin ta'in maal goota? Dubaan biyya Ameerikaa keessan jiraadhaa jettare. Maal gootaan Kaanaadaa keessan jiraadha? Ingiliffaa beektan caccabsaa. Isin bari maaliif hin beeknuun waa hedduu isin wallaalchisisti. Ni beeknaan garuu waa hedduu isin barsiisti. Afaan beektanii Twitter fayyadama.